ሃሌሉያ። ስለዚህ ዛሬ የዚህ የልብ መቀየርን እግዚአብሔር ይፈልጋል። ሃሌሉያ። Guutummaadhaan isa jennu kana mee yaada wayii isinitti agarsiisuun barbaada. Luqaas boqonnaa 15 lakkoofsa 12, waa'ee mucoolii ijoollota sanaa, Luqaas boqonnaa 15 gara sanatti isin deebisaa, lakkoofsa 12 irraa kaasnee. Haleluuyaa. Inni quxisuun abbaa isaatiin, "Yaa abbaa koo, qabeenya kee keessaa kan na ga'u hirmaata koo naa kenni," jennaan abbaa isaanii waan qabu hundumaa ilmaan isaanii lamaaniif hire. Guyyaa baay'ee utuu hin turin ilmi namichaa inni quxisuun kan isa ga'e hundumaa calleeffatee mana abbaa isaatii ba'ee biyya fagoo dhaqe. የሚለው ምን ይላል? ከጥቂት ቀንም በኋላ ታናሹ ልጅ ገንዘቡን ሁሉ ሰብስቦ ወደ ሩቅ አገር ሄደ። ከዛም እያባከነ ገንዘቡን በተነ። Achittis akka malee jiraachuu isaatiin horii isaa hundumaa akkasumaan bittinse. ወደ ማባከን፣ ወደ ማጥፋት ህይወት ነው የሄደው። ያን ማጥፋት ማባከንን ግን ከሱ ነው የጀመረው፣ ከአመለካከቱ ነው የጀመረው። Wanta sammuu keessatti fakkii kaasee xumure sana dhaqee hojjete። መጀመሪያ እዚህ ውስጥ የጨረሰውን ነው እዛ ሄዶ ገንዘቡን የበተነው። ምን እንደሚያደርግ ሁሉ ሄጄ እንዲያረጋለሁ እንዲያረጋለሁ ስለጨረሰ ያንኑ ነው የፈጸመው። ብዙ ሰዎች የሆነ ኃጢአት፣ የሆነ ስህተት ውስጥ ሲገቡ መጀመሪያ የቱ ጋር አልቋል? አይምሯቸው ጋር፣ በልባቸው ጨርሰው። ስለዚህ የልብ ለውጥ ያስፈልጋል። ንስሐ ላይ የአንደበት መናገር ብቻ ሳይሆን ልባችን፣ አመለካከታችን እንደ እግዚአብሔር ቃል ሊለወጥ ይገባል። እዛ ነው በአእምሯችሁ መታደስ ተለወጡ፣ ይህንን ዓለም አትምሰሉ። የኛ ህይወት መምሰል ያለበት ዓለምን ሳይሆን ክርስቶስን ነው። Jireenyi keenya fakkaachuu kan qabu biyya lafaa sun taane Kiristoos. Inni ikkoo mana abbaa isaa keessa jiraachuu otoo qabu biyya lafaan fakkaate. Nus har'a kan fakkaachuu qabnu jireenya abbaa keenyaa. Mucummaa isa karaa Kiristoos fudhanne fakkaachuu qabna, biyya lafaa fakkaachuu hin qabnu. Yesuus bara baraan jiraataadha. Kanaaf dhaqee facaase. Yeroo inni waan qabu hundumaa fixetti beelli jabaan isaa biyya sanatti bu'e. Kanaafis baay'ee rakkate. በጣም ተቸገረ። ከአባቱ እቅፍ ወጣ፣ ግን በሄደበት ተቸገረ። ብዙ መከራ ችግር ደረሰበት ይላል። ኢየሱስ ለዘላለም ጌታ ነው። ከመሄዱ በፊት ይሄንን ቢያስብ ኖሮ አይወጣም ነበር ከአባቱ። Deemuu isaan dura osoo kana yaadeera ta'e, achitti nan rakkadha, biyyi lafaa naaf hin mijatu jedhee otoo yaadeera ta'e hin deemu. Amma garuu naa mijata jedhee deema. Mee akkas walii, biyyi lafaa siif hin mijattu walii jedhame. Biyyi lafaa sitti hin toltu jedhame. ዓለም አትመችህም ተባባሉ እስኪ። ዓለም አትመችሽም ተባባሉ እስኪ። ይህ ልጅ ዓለም ይመቸኛል ብሎ ነው የሄደው። ዓለም ግን እኛ የእግዚአብሔር ልጆችን አትመቸንም። የሚመቸን፣ የሚሆነን፣ የሚበጀን የእግዚአብሔር ቤት። ስለዚህ በአመለካከቱ ሄደ፣ በሰውነቱ ሄደ፣ ገንዘቡን ይዞ ሄደ፣ ተጨነቀ። በጣም ከእግዚአብሔር ቤት፣ ከአባቱ ቤት በመውጣቱ በጭንቀት ውስጥ ገባ። ብዙ ሰዎች መስሏቸው ሄደው አልጠፉ ዓለም ውስጥ። Baay'ee mana Waaqayyootii ba'anii achitti hin banne, deebi'oon isaan hin rakkisne. Yaa saba Waaqayyo, Waaqayyo akkasuma hin jedha. Mana koo sii wayya jedha. Mee mana Waaqayyoo naa wayya jedhame. Naa wayya, mana abbaa kootti deebi'uu naa wayya. Reef natti dhaga'ame maafan bahee biyya. Naa wayya, mana abbaa kootti deebi'uu naa wayya. Reef natti dhaga'ame maafan bahee biyya. አሁን ይሄን akkas jechuu jalqabe. Maafan deeme? ለምን ሄድኩኝ? የአባቴ ቤት ይሻለኝ ነበር። ቀጥሎ አነባለሁ። ብዙዎቻችን ዓለም የምታሳየን ብልጭልጭ መልካም ይመስለናል፣ ግን ትወጥናለች፣ ትገለናለች። በእግዚአብሔር ቤት መኖር ለእኛ እረፍት ነው። Dhugaan sin jedha, mana Waaqayyoo keessa jiraachuun eebba nuuf. Mana Waaqayyoo keessatti rakkachuu nuuf wayya. Kanaaf mucaan kun akkas jedhe. Baay'ina beela isaa irraa kan ka'es qola booyyeen nyaattu illee garaa isaa guuttachuu hin kajeela ture. Garuu isuma iyyuu argachuu hin dandeenye. Biyya lafaa caalchifatee deeme። ዓለምን አስበልጦ፣ ያንን ሁኔታ አብልጦ ቢሄድም ግን አልተመቸውም፣ አልሆነውም። ተጨነቀ። Kazaas yommus gurbichi yaada isaa naanneffate። እዚህ ጋር ያዙልኝ፣ አማርኛውን ላንብብላችሁ። እሪያዎች ከሚበሉትም እስር ሊጠግብ ይመኝ ነበር፣ የሚሰጠውም አልነበረም። ወደ ልቡም ተመልሶ፣ amma maal jedhe asitti? ወደ ልቡም ተመልሶ፣ gara yaada sila maaliin isinii jedhe? Qalbii jijjiirrannaa jechuun yaadi qalbiidhaan jijjiiramu kallattii jijjiirudha። አመለካከትን መቀየር ነው አለ። ልጁ ጋር እናገኛለን። ይሄ ልጁ ካለበት ቦታ ከመሮጡ በፊት ቅድም ከአባቱ ቤት ሲጠፋ አስተሳሰቡ ነው የተበላሸው። አሁንም ደግሞ አስተሳሰቡ ነው የተለወጠው። Gaafa sila mana abbaa isaatti badu dursee yaadee karoorsee ilaalcha isaatu, sammuu isaatu xumure, yaada isaatu baqa karooraan ala ba'e, yaada Waaqayyoon ala ba'e, yaadaan bade dura, amma immoo yaadaan gale. Dursee qalbii jijjiirrannaa yeroo jennu yaadni keenya amma hin galletti, ilaalchi keenya amma mana Waaqayyootti hin deebinetti, yoo as torban tokko guutuu teenye jijjiiramni hin jiru። ሳምንት ሙሉ ስለተቀመጥን፣ የሆነ ነገር ስለተነገረ፣ አመለካከታችን፣ እይታችን፣ ልባችን ወደ እግዚአብሔር ቤት ሲመለስ ሁለንተናችን ላይ ለውጥ ይመጣል። ንግግራችን ይለወጣል። አስተሳሰባችን ሲለወጥ ህይወታችን ፍሬያማ ይሆናል። Mucaan kun gara yaada isaatti deebi'e, yaada isaa naanneffate። ልክ መርከብ አቅጣጫ ሲጠፋው ያንን ኮምፓሱን አስተካክሎ ወደ ትክክለኛው እንደሚመለስ፣ መሪውን እንደሚቀይር፣ መኪና መንገድ ከጠፋው ያንኑ መሪ እንደሚያዞር ወደ ትክክለኛ መንገድ መስመሩን መለሰው። መጀመሪያ ማስተሳሰቡ ነው የጠፋው። አሁንም የተመለሰው አመለካከቱ ነው። ስንቶቻችን በዓለማዊ ነገር አስተሳሰባችን ተበላሽቷል? እግዚአብሔር በቤቱ ጉዳይ አስተሳሰባችን እንዲመለስ ይፈልጋል። Akkuma waan biyya lafaan xaxamnee hidhamnee banne, amma immoo yaadni keenya mana isaa yaaduudhaan, sagantaa Waaqayyo nurraa qabu yaaduudhaan, karoora Waaqayyo kaleessa nurratti qabu, kakuu Waaqayyo nurra jiru yaadachuudhaan gara mana isaatti akka deebinu Waaqayyo hin barbaada። Deebii waliin jedhame። ተመለስ ተባባሉ እስቲ። ተመለሺ ተባባሉ እስቲ። Gara mana Waaqayyootti deebii jedhame። Ilaalcha keen deebii waliin jedhame። Yaada garaa keen deebii waliin jedhame። Shaalaaraadiya. Maqaa Yesuusiin deebi'uun isiniif haa ta'u። Maqaa Yesuusiin deebi'uun nuuf haa ta'u። Mana Waaqayyoo keessaa warri ilaalchaan banne, warri tarkaanfiidhaan banne, fooniin jirra, hin dhufna. Garuu akka kaleessaa waaqeffannaan keenya nutti mi'aa kan hin jirre, fedhiin keenya akka kaleessaa Waaqayyo wajjin jaalalli keenya kan bade, Waaqayyo lapheen keenya guutummaatti akka deebi'u barbaada። ልባችን ሲመለስ እግዚአብሔር በሕይወታችን ላይ መስራት የሚፈልገውን ይሰራል። የአስተሳሰብ ለውጥ፣ የአእምሮ መታደስ ማለት አመለካከታችን እንደ እግዚአብሔር ቃል ሲቀየር ነው። ልጁ ወደ ልቡ ተመለሰ። በልቡ ጠፋ፣ በልቡ ደግሞ ሲመለስ ነው። ሰው፣ ይህንን ምጽፉ ሰዎች ብጽፉ፣ ሰው ልቡ ከተመለሰ ህይወቱ ሁሉ ይመለሳል። Namni lapheen isaa yoo deebi'e jireenya isaatu deebi'e። Laphee namootaa hin deebine yoo ta'e sagalee Waaqayyootiin, lapheen namootaa haala keessa jiru keessaa hin baane yoo ta'e, nama sana ጎትተን dhufne yoo as dhaabne ምንም ችግር የለም፣ ምንም ጥቅም የለውም። ሴጣን ሔዋንን ያበላሸው አመለካከት ነው። አመለካከቷ ከተበላሸ በኋላ ነው ሁለንተናዋ መንፈሷ ሙት የሆነው። ከእግዚአብሔር ጋር ወደ ጠላትነት የገቡት እይታዋ፣ አስተሳሰቧ ስለተበላሸ ነው። ስንቶቻችን በዓለማዊ ነገር አስተሳሰባችን ተበላሸ? እግዚአብሔር በቃሉ ሊመልሰን ይፈልጋል። Waaqayyo ilaalchi keenya meeqan keenyatu akkuma Hewaan kana waan biyya lafaa nutti agarsiisuudhaan jireenya yaadni keenya bade laata? Waaqayyo har'a laphee keenya sana deebisuu barbaada። Lapheen keenya gaafa deebi'u hundumtuu hin deebi'a። Galanni guddaan Waaqayyoof haa ta'u። Kanaaf asirratti maal argina? Yommus garbichi yaada isaa naanneffate. Gurbichi, hojjettoonni guyyaa abbaa kootiif hojjetan buddeen isaan irraa hafu nama meeqa? Ani garuu asittan beelaan baddu ba'a። ወደ ልቡም ተመልሶ እንዲህ አለ፣ እንጀራ የሚተርፋቸው የአባቴ ሙያተኞች ስንት ናቸው? እኔ ግን ከዚህ በረሃብ እጠፋለሁ። እሱ አይደለም፣ የእሱ አባት ሰራተኞች ራሱ የሚኖሩበት status አሰበ ማለት ነው። ደረጃቸው በቃ መልካም እንደሆነ አሰበ። የአባቱ ኦራታ ሲ ፓላዲያ mee manni abbaa kootii jedhame anaaf miti ormaatuun gaa jedhame። የአባቴ ቤት በሉ እስኪ፣ እጃችሁን አንስታችሁ ለእኔ አይደለም ለሌላው ይበቃል በሉ እስኪ። እንደዚህ ነው ያለው። አስተሳሰቡ ሲለወጥ አይ የአባቴ ቤት እኮ አለ ምንም አልጠፋም አለ። ውራ ታካዲያ maal barbaadaa jirtana? Mana abbaa koo homtuun hir'anne ana miti jedha isa mucaa ta'e miti. Hojjettoonni iyyuu irraa hafaa nyaatu። የተትረፈ የተደረገ ነገር በአባቴ ቤት እኮ አለ። እኔ ምን ሆኜ ነው ከአባቴ ቤት የጠፋው? ምን ጎድሎኛል? Maaltu natti hir'ate mana abbaa kootii deemee? Maaltu natti hir'ate? Maal natti hir'ise abbaan koo? Hojjettoonni iyyuu irraa hafaa nyaatu። Yesuus bara gaafa lapheen keenya deebi'u, gaafa laalchi keenya deebi'u, Waaqayyo jireenya keenya irratti hojii jalqaba. Kanaaf isa kana argitu ergi iddoo tokko taa'ee dubbatama። ይሄንን ቁጭ ብሎ ነው እኔ ምን ሆኜ ነው ብሎ በቃ ቁጭ ብሎ እንደዚህ ተክዞ የሚያስብ ነው። ቃሉ እንደዚህ ነው። አልሄደም። ከዛ ka'ee gara abbaa koo dhaqee ተነስተዋል። በእግር እኮ አልሄደም። Miillaan deemaa hin jiru. Dursee maal isaatu deebi'am? Akkamee namni አንዳንድ ጊዜ ገጥሟቸው እኔ ግን ምን ሆኜ ነው? Ani maal ta'een akkas godhe? Maaliif akkas balleesse? Yoommoo waa dogoggore ለምን እንዲያረኩ እንዲህ አለ። መጀመሪያ ወደ ልቡ ሻታራዲያስ Waaqayyo jedhame gara laphee kootti na deebise jedhame፣ gara yaada keetti na deebise jedhame። ኃጢአት ላልሰራችሁ ሊሆን ይችላል፣ ግን ትክክለኛ የትናንትናው የእግዚአብሔር ቤት ጥማት በውስጣችን አለ። እውነት ትናንት ለእግዚአብሔር እንደምንቀናው ያ ቅናት በውስጣችን አለ። ወደ እሱ መመለስ ነው። Cubbuu hojjettanii hojjetanii hojjetanii saamtan jechaan jiran namni sanuma laala ela dheebuutti nuti jaalalumati Waaqayyoof qabnu sakaleessaati gara sanatti na deebisi waan አመለካከቴ እይታዬ ይመለስ። ቁጭ ብሎ አሰበ። ምን ሆኜ ነው አለ። ከዛስ ተነስቼ ሄጄ አለ አባቴ ሆይ በድዬሃለሁ እላለሁ። Yakkeeran jedhaan አያችሁ፣ ሰው አይደለም የነገረው። አንዳንዴ ንስሐን ሰዎችን መንገር ጥሩ ነው። እኛ እሁድ እሁድ ስለነገራቸው ሰዎች ንስሐ አይገቡ። ልባቸው ሲነግራቸው ግን ንስሐ ይገባል። ለዛ ደግሞ መንፈስ ቅዱስ በቅርባችን አለ። እስቲ Hafuura Qulqulluu jedhaa of na yaadachiise አሜን። መንፈስ ቅዱስ በሉ እስቲ፣ ራሴን በሉ እስቲ፣ እንዳስብ አድርግ በሉ እስቲ። መንፈስ ቅዱስ ያሳስበናል እኮ ትናንት የነበርንበት ሰው ወደ ልቡ ተመለሰ። ልባችን እኮ ትክክለኛ ያልሆነ መንገድ ላይ ካለን ይነግረናል። ስለዚህ መመለስ ነው ያለብን። ሌላ ምንም ጣጣ ማልቀስ ምናምን አያስፈልግም። አለቀሰ ምንም ማድረግ አይልም። በቃ ልቡ ከተመለሰ ሰው ሁሉ ነገሩ ይመለሳል። Namni lapheen isaa deebinaan waan bu'eef waan dhiisee miti lapheen kee deebinaan jireenyi kee hundumtuu hin deebi'e። ልባችን ይመለስ። ኢየሱስ ጌታ ነው። ስለዚህ ቀጥሎ ka'ee gara abbaa kootii dhaqeen yaa abbaa koo Waaqayyoon siis yakkeera. Si'achi ilma kee jedhamuu nanaaf hin ta'u, hojjettoota kee keessaa akkasi tokko na godhadhun jedhaan። አያችሁ አሁን ምን እንዲህ እንዲያደርገው ያደረገው ምንድን ነው? ሁለት ነገር ይኸው እዚህ ጋር waan lama dhaala. Jalqaba maal jedhe? Qabeenya koo naa jedhe. Maal hubate? አደራ dubbadhaa na jedhaa xumureera። እየጨረስኩ ነው። ሌላ ነገር ከጠበቃችሁ አትሳሳቱ። መጀመሪያ ልጅነቱን ተረድቶ አካፍለኛል። አሁንስ ልጅነቱ በጥፋቱ የተቀማ ስለመሰለው እኔ ልጅ መሆን የለብኝም ባሪያ ነኝ አለ። መልካምነቱ ዝቅ ራሱ ማድረጉ ጥሩ ነው፣ ግን ልጅነቱ በማጥፋቱ እና ባለማጥፋቱ አይሻርም። Ameen. Mucummaan koo jedhame Mucummaan koo waanan godheef waan hin gooneen hin jijjiiramu jedhame። waanan godheef waan hin goone መጀመሪያ እኔ ልጅ ነኝ አካፍለኛል። አሁን ደግሞ ጥፋቱን ሁሉ ቆጠረ። Badisa ሳለካ ani mucaa miti በቃ garba። አንድ እዚህ ጋር ጥሩ ጎኑ ዝቅ ማለቱ ራሱን ዝቅ ማድረጉ ጥሩ ሆኖ ግን ልጅነቱ ይሻረ። እግዚአብሔር አባቱ ግን ልጅነቱን ሳይሽር ሲቀበለው እናያለን። ታች ከቸላቲ garuu abbaan isaa mucummaa isaatu hin jijjiirin yoo inni balleesseyyuu deebi'uu isaaf laphee gaariin yeroo inni simatu argina። ኢየሱስ ጌታ ነው። Kanaaf. Ka'ee dhaqeen gara abbaa koo dhaquudhaan karaa irra bu'ee, ammas illee fagoon utuu inni dhufuutti jiru, ka'ees gara abbaa isaa dhaquudhaaf karaa irra bu'e, amma illee fagoodhaa utuu inni dhufu jiru, abbaan isaa fuulleetti isaa argee, garaan isaa mooga'e, itti fiigees ilma isaatti maramee dhungatees. Qota kaayaa. ተነስቶም ወደ አባቱ መጣ። እሱም ገና ሩቅ ሳለ አባቱ አየውና አዘነለት። ሮጠም፣ አንገቱን አቀፈው፣ ሳመው። ልጁም አባቴ ሆይ፣ በሰማይና በፊትህ በድያለሁ፣ ወደፊትም ልጅህ ልባል አይገባኝም አለው። አባቱ ግን ባሪያዎቹን አለ፣ ፈጥናችሁ ከሁሉ የተሻለ ልብስ አምጡና አልብሱት፣ ለእጁ ቀለበት፣ ለእግሩም ጫማ ስጡት። የሰባውን ፍሪዳ አምጡለት፣ እረዱለት፣ እንብላ፣ ደስም ይበለን። ይህ ልጄ ሞቶ ነበር፣ ደግሞም ሕያው ሆነዋል። ጠፍቶ ነበር፣ ተገኝቶማል። ደስ ይበላችሁ። Ilmi isaa garuu, yaa abbaa koo, ani Waaqayyoon sis yakkeera, si'achi ilma kee jedhamuun anaaf hin ta'u jedhe. Abbaan isaa garuu ergamtuu isaatiin, dafiitii uffata isa keessaa caalu fidiitii itti uwwisaa, amartii warqees quba isaatti kaa'a, kophees miilla isaatti kaa'a, tuntunicha isa coomaa sana fidaatii qalaa, in nyaannaa, in dhugnas. Ilmi koo kun du'ee dhuma ture, deebi'ee jiraate, badee ture, in argame jedhe. Hundumattis hundumtuus in gammadanidha. Maal jedhe abbaan? Ilmi koo kun du'ee ture, in jiraate. ልጅነቱን ትቶ ከአባቱ ቤት መጥፋት ለአባቱ ምን እንደሆነ ነው ነበር? እንደ ሞተ ነው። በአስተሳሰባችን ከእግዚአብሔር ስንጠፋ ilaalchaan yaada garaa keenyaan Waaqayyo duraa gaafa bannuudha kan nuti nuunu መሞት የሚመጣው፣ በመንፈሳዊ ሕይወት የምንሞተው፣ ሞተ የሚባል ሰው በእግዚአብሔር ዓለም ልቡ ከእግዚአብሔር ከተለየ፣ ከካደው ነው። ስለዚህ እዚህ ጋር already ልጁ እንደተለየው ነው። በቃ ከሱ እንደሄደ ነው አባቱ። አሁን ለእኔ ሞቶ ነበር አለ። ምክንያቱም ተለይቶታል። አሁን ግን በህይወት መጥቷል። Ameen. Amma garuu naa jiraataa ta'eera. Mucaan koo kun anaaf mucaadhuma. Mucaa maaliif garuu? Mucaa akkamiiti? Mucaa jiraataa. በእይታው ስለተመለሰ ነው አባቱ። ይህ ልጅ ልጄ ነው፣ በአመለካከቱ በአስተሳሰቡ ተመልሶልኛል። ኢየሱስ ጌታ ነው። Ameen. Abbaan koo na jaallata ይላል። Abbaan koo na jaallata. ያጠፋው በደል ልጅነቱን አልሻረም። Ameen. ያጠፋው የተሳሳተው ስህተት ልጅነቱን አልሻረም። አባቱ ልጅነቱን አልሻረም። እሱ ተኮንነዋል። አዎ፣ ግን አባትነቱን አልሻረውም፣ ልጅነቱን አልሻረውም። Har'as Waaqayyo akkasii jedha, yaa nama Waaqayyo. Waan adda addaa keessa jiraatte, Waaqayyo na jibbeera, Waaqayyo na hin jaallatu jettaa, Waaqayyo irras akkuma mucaatti si lakkaa. Mee ati mucaadha waliin jedhame. Ani mucaa. Ati mucaa Waaqayyooti waliin jedhame. Ati intala Waaqayyooti waliin jedhame. Waaqayyo kufaatii keenyaaf mucummaa nurraa hin jijjiirre። ይህ ምሳሌ፣ ይሄ እኮ ምሳሌ ነው። አሁን ምሳሌ ነው ኢየሱስ የተናገረው። እኔም እንደዚሁ ነኝ እያላቸው ነው። አባቴ እግዚአብሔር እንዲህ ነው እያላቸው ነው። የልባችሁን መመለስ ይፈልጋል እያለ ነው እኮ። Kun fakkeenyadha. Waaqayyos deebi'uu laphee keetii barbaada. Yaada garaa keen deebi'uu barbaada dha. Yesuus እኮ akkasitti barsiisaa jira. Warqeen bade badee gaafa argamu warqeedha gati jabeessa. Jalqaba maalan siniin jedhe? Ati gati jabeettiidha. Ati gati jabeessan siniin. Mucaan kun isaaf gati jabeessa, abbaa isaatiif garuu hin bade. ልጁ እኮ ለአባቱ ውድ ነው፣ ግን ምን ሆነ? ጠፋ። ዋጋ አለው፣ ግን ጠፋ። ሲመለስ ልጄ ሞቶ ነበር፣ አሁን በሕይወት አለ። Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Waaqayyo akkam akka gammadu beektu, haala keessa galle keessaa baanee gaafa nuti fuula isaa dura dhufu. Jaalala abbummaa isaatii amannee gaafa nuti gara isaa dhufnu akkam akka gammadu beektu. Maali asitti kan nuyi isa guddaa arginu? Yoo bade iyyuu mucummaa isaa hubateera. Yeroo badus, yeroo deebi'u wanta haala sanaan jijjiiramutti fakkaate, garuu abbaan isaa immoo sana ilaalee mucummaa isaa hin jijjiirre. Har'as Waaqayyo mucummaa kee hin jijjiirre. Waaqayyo waan ati dogoggorteef ati mucaa koo miti hin jedhu. Har'as ati mucaa isaati. Ameen. Hamma ati deebitutti si eega. Hamma ati yaada keetti, sammuu keetti deebitutti si eega. Kanaaf namoota haala adda addaa keessa jirutti yoo himtan, ammas Waaqayyo si jaallata jedhaani. Ameen. Namoota baay'een waldaa keessaa badaniiru. Achumatti ammayyuu Waaqayyo dhufaatii kee eega. መመለስህን ይፈልጋል እግዚአብሔር። መመለስሽን ይፈልጋል። ሃሌሉያ። Isa dhumaa isinitti kaaseen xumura. Kanaaf maalidha qalbii jijjiirrannaa isa jennu? Hafuuraaf yaadi qalbii jijjiirrachuu jenneerra. Guutummaadha inni hunduma isaan isinii kaasa. Hafuura isaatu jijjiirame, yaadi qalbii isaa jijjiirame, qaamaan dhufee mana abbaa isaatti gale. Simannaa isa kaleessaarra caalutu ta'e. Qalxiin dhumaa isinitti agarsiisee ani xumuru barbaadu. Inni guddaan qalbii jijjiirrannaan mucummaa ofii hubachuudha. Jalqabaa yaad qalbiidhaan jijjiiramuu inni irraa, guutummaadhaan jijjiiramuu inni irraa, mucummaa ofii hubachuu inni jedhu kun maqaan isaa qalbii jijjiirrannaa isa guddaa akka ta'e. Maaliif akkas nuun jetta yoo jettan, waa'ee mucaa isaa hangafaa laalla. ስለ ታላቁ ልጅ አሳይቻችሁ ጨርሻለሁ። Qabxii isa dhumaati. Mucaa inni hangafni maal godhe? ታላቁ ልጅ ምን አደረገ? Lakkoofsa 26፣ ቁጥር 26 ላይ ንስሐ ማለት ልጅነታችንን በአግባቡ መረዳት እራሱ ንስሐ ነው። ለምን ካልተረዳን ልንመለስ ይገባል። Mucaa Waaqayyoo ta'uu koo hubanne taanaan gara mucaa Waaqayyoo ta'uu hubachuutti deebi'uu qabu. Namoonni baay'een isa kana hubachuu waan dadhabaniif rakkoo hedduu keessa galu. Mee ilaalaa akkan jedhu. Yommus ijoollota keessaa isa tokko ofitti waamee maaltu argame? Lakkoofsa 25. Ilmi namichaa inni hangafi, ilmi eenyu? Ilmi namichaa inni hangafi innis maalidha? ታላቁ ልጅ በእርሻ ነበር። መጥቶም ወደ ቤት በቀረበ ጊዜ የመሰንቆ የዘፈን ድምፅ ሰማ። Kana dura dhaga'een beeku sagalee akkasii. ከዚህ በፊት ሰምቶ አያውቅም። Sagalee maseenqoo, sagalee sirbaa dhaga'een beeku. Isaaf haaraadha. Sana booddee gurbichi immoo deebisee isa tokko ofitti waamee maaltu argame jedhee gaafate. Gurbichi immoo deebisee, obboleessa keetu deebi'ee gale. Maal ta'e? Deebi'ee galee dhaame. Deebi'ee gale. ተመልሶ ገባ በሉ እስቲ። ተመልሶ ገባ። ተመልሶ ገባ በሉ እስቲ። ተመልሶ ገባ። Qalbii jijjiirrannaan isa keessa galle keessaa deebine gara mana Waaqayyootti, gara yaadatti waamamnetti, gara hafuura Waaqayyootti nu barbaadutti, ወደ መጀመሪያው የእግዚአብሔር ነገር ቅናታችን፣ ወደ እግዚአብሔር ፍቅራችን፣ ለእግዚአብሔር ያለን ጥማት ፍቅር መመለስ እሱ ነው ትክክለኛ ንስሐ። ከሱ ተሳስተን ጠፍተን ከሆነ ልንመለስ ይገባል። Lapheen keenya deebi'uu qaba. Deebi'ee gale. Haleluuyaa. Kanaafis nagaadhaa fi fayyaan waan isaa argate. Maal jedhee yaadeera ture? Du'eera jedhee yaadeera. Dubbateera. Abbaan kee tuntunoo isa coomaa qalsiise jedheen. Kana irratti inni ilmi inni hangafni aaree manatti galuu dide. Maal godhe? Maal godhe? Manatti galuu dide. Aaree. Maaliif aare? Mee ilaalla. እኔ ጨርሻለሁ ብያቸዋለሁ። Kanaafis kana irratti ilmi inni hangafni aaree manatti galuu dide. Abbaan isaa yommuu gaditti ba'e ol haa galuufis guddisee isa kadhate. Maal haa ta'uuf? Guddisee ol haa galuuf. Egaa ilaala, maal godhe? Karaa isaa baduuf innis jechuudha. በቃ ተናደደ፣ አዘነ በልቡ። ከዛ አባቱ ግን እንዲገ ራሻ ታራቢያ ሃሌሉያ። Abbaan kee waliin jedhame. Abbaan kee. Akka tolgaltu barbaada waliin jedhame. Akka ati jijjiiramtu barbaada waliin jedhame. Akka ati haareffamtu barbaada jedhame. Akka ati sabartu barbaada waliin jedhame. አባትሽ አባቴ እንድትገቢ ይፈልጋል። ወደ ትክክለኛው የእሱ ህልውና፣ ወደ ትክክለኛው የእሱ ፍቅር፣ ወደ ትክክለኛው የመጀመሪያው የእግዚአብሔር ፍቅር እንድንመለስ ይፈልጋል። ወደ መጀመሪያው የእግዚአብሔር ቃል ቅናት እንድንመለስ ይፈልጋል እግዚአብሔር። Ol akka inni galuuf abbaan isaa itti gadi ba'ee ol akka galuuf guddisee isa kadhate. Ol gali mucaa koo jedhe. Hin deemin mucaa koo jedhe. እሺ, inni garuu deebisee abbaa isaatiin, ilaa, ani waggoota kana hundumaa akka garbichaatti siif hojjechaattan jira. አያችሁ, qalbii jijjiirrannaa inni dhugaan inni sadaffaan mucummaa ofii hubachuun. Namni kaleessa eenyummaa isaa mucaa Waaqayyoo ta'uu isaa yoo hin hubanne ta'e rakkoo hedduu keessa gala. Waan qabu akka waan hin qabneetti lakkaa'a. ልጅ መሆኑን ካልተረዳ አንድ አማኝ ያለውን እንደሌለው ነው የሚቆጥረው። የያዘውን በእጁ ላይ እንደሌለ፣ ባዶ እንደሆነ ነው የሚቆጥረው። ይሄ ልጅ እኔ እንደ ባሪያ ነኝ እዚህ አለ። እኔ ባሪያ ነኝ፣ ani garbicha garuu maalidha? Qalbii jijjiirrachuun isa kana hin barbaachisu? Barbaachisa moo hin barbaachisu? Mucummaa keenya hubanneerraa namoonni as jiru. Haalota keessa jirru kana keessatti dhiphina adda addaa keessa gallee ta'uu danda'a. Waaqayyootti yaada. Waan ati barbaadde akka barbaachisetti hin guunne ta'uu danda'a. Inni isaarraa arge kana maanaan goonee jechaa jira. Wanta ati barbaadde akka barbaaddetti waan siin taane mucummaa kee hubanneedha. Waaqayyo ati mucaadha siin ani mucaadha jedhaame. Ani mucaadha. Mucaadha. Kanaaf ani akka garbichaatti itti fufee takkaa sabboommii kee didee hin beeku. Eenyuun ceephaa jira? ማን ኦራ ሼፓላዲያስ አንድም ቀን ከቃል ወጥቼ አላውቅም። ማንን እየኮነነ ነው? ይሄኛው ልጅ ታናሽ እኮ ሄዶ እንደፈለገ ሆኖ መጥቷል። እኔ ታማኝ ነኝ። አንዳንዴ እግዚአብሔር ቤት ውስጥ ሆነን እኛ አገልጋዮች ከኔ ጀምሮ እኔ እኮ ጥሩ ባሪያ ነኝ፣ እሱ ደግሞ እንዲህ ነን። እኔም ጠፍቼ ሊሆን ይችላል። እግዚአብሔር ለእኔም መመለስን ይፈልጋል። ትክክለኛ የልጅነት ማንነታችን እንድንመለስ ይፈልጋል። Otoo raajnu, osoo lallabnu, osoo faarfannu anumti badee isa kaan badeera jechuu nan danda'a. Isa kaan ceephaan jira ta'uu danda'a. Lamman isaanii asitti gaafa laallu inni kunis mucummaa waan hin hubanneef qalbii jijjiirratu barbaachisa. ወደ ትክክለኛው ማንነቱ ተመልሶ ልጅነቱን መረዳት አለበት። ምክንያቱም ሰው ልጅነቱን ከተረዳ በዛ ልክ መንቀሳቀስ ይችላል። ልጅ የሆነ፣ የእግዚአብሔር ልጅ መሆኑን የተረዳ ከጨለማ ጋር አይተባበርም። Mucaa Waaqayyoo ta'uusaa namni hubate jal'ina wajjin walii hin galu. Mucummaa Waaqayyoo ta'uusaa kan hubate garbummaa wajjin walii hin galu. Inni kunis qalbii jijjiirrachuu qaba. Keessaaf alaa rakkoo argina jechuudha. Kanaaf qalbii jijjiirrannaa yeroo inni kun miillaan hin deemne garuu maaliin immoo garba yaada የአመለካከት ለውጥ ያስፈልገዋል ማለት ነው። Ilaalchi isaa jijjiiramuu qabaa jechuudha inni mana keessa jirus. Inni sun ilaalchi isaas badee, qaamaanis bade, inni kun immoo sammuu isaati የአስተሳሰብ ለውጥ ነው ንስሐ። የአእምሮ ለውጥ ነው፣ የአመለካከት ለውጥ ነው ብለናል። Ilaalchaan jijjiiramuu, yaad garaan yaad-sammuun jijjiiramuu dha inni. Lamman isaanii biratti rakkoo kana argina. Iyyasuus bara baraan gooftaadha. Abbaan isaanii garuu haala lamman isaaniitiin hin jijjiiramne. Ameen. Abbaan koo jedhame Abbaan koo haala kootiin hin jijjiiramu jedhame. Haala kootiin hin jijjiiramu. አባቴ በሉ እስቲ። አባቴ በእኔ ሁኔታ አይቀየርም በሉ እስቲ። ሁኔታ አይቀየርም። የሁለታቸው ሁኔታ አባቱን አላስደሰተም። አባታቸውን አላስደሰተም። Inni sunis abbaa isaa hin gammachiifne, inni mana keessa jirus kun ani garba abbaan gammachiifne. Lamman isaanii abbaa isaanii hin gammachiifne. Waan isaan kana godhaniif garuu abbummaa isaan jijjiirre. Innis mucummaa isaanii hin shaarre. Har'as yaa saba Waaqayyoo, sagaleen Waaqayyoo akkas nuun jedhaa jira. Kallattii keessan jijjiiraa jedha. Haaleluyyaa. Mee kallattii kee jijjiiru waliin jedhame. Inni garuu deebisee abbaa isaatiin, ilaa ani waggoota kana hundumaa akka garbichaatti siif hojjechuuttan jira. Takkaas abboommii kee didee hin beeku. Ati immoo ilmoo reettii tokko illee hiriyoota koo wajjin akka itti gammadu takka anaaf laattee hin beektu. ቁሳዊ ነው አመለካከቱ። ቼፖስ ካቲራዲያ ilaalchi isaa wanta argamtu kana wajjin wal qabsiiseera mucummaa isaa. Hoolaa reettii qalameefiin mucummaa isaa wal qixxeesse, wal fakkeesse. በሚታየው ቁሳዊ ነገር ነገሩን በቃ ገድቦታል። አባቱ ግን ከዛ በላይ እንደሆነ ነው የሚያውቀው። አባታችን ዛሬም የሚያውቀን ከቁሳቁስ በላይ እንደሆን ነው። Meeqan keenyatu waan biyyi lafaa kun waan nan guunneef anarraa jalqabee bu'aa deemnala. Ani dhuguma mucaa keeti. እነት እኔ ልጅ ነኝ፣ ግን dhuguma na jaallattaan, dhuguma naaf duutee ኢየሱስ አለ። እውነት ሞተህልኛል ግን ኢየሱስ፣ እውነት ተሰቅለሃል ግን፣ እውነት ከአንተ ጋር በመንፈሳዊ በረከት ተባርኬያለሁ ግን፣ dhuguma ani maqaa eebba hafuuraa hundumaan eebbifameera akkas naan jedhu። አዎ ተባርከሃል።